Okay. Hoggunan garagalu ijoolleen sun achitti hin dhaabbanne. Ni yaadattami? Ijoollee xiqqoo lakkoofnetti. Akka ittiin garagalaa. Sun gurguddaa kanaan na lakkaa'uu ture lakkaa. Gaafin itti aantu. Callaa. Lakkafaa baadiyyaatii fi ta magaalaa. Dardarri baadiyyaa akkamitti dubartii lakkafaa? Ka magaalaa akkamitti lakkafa? Bareedaadha, gaaffiin kan kee bareedaadha. Dardarri baadiyyaa ni qotaasisa malee hin lakkafu. Ni Ani qotaasisa. hunda qabin isa qotaas. Mukaan qotaasa. Nuutu irra baadiyyaatiin nurraa bare. Nuutu irra magaalaatiin nurraa bare. Lachuu nuyi jechuudha. Dardarri baadiyyaa kun ni qotaasisa. Qotaasisuu jechuun kun akka beektaa fakkeenyaaf akkamitti si agarsiisa taphachiisu. Achi no achi nagatti. Sila akkamatti si agarsiisa afaan waan taphachiisu. Obiyyoo of kabajaa. Abbeetuu abbeetuu. Abbeetuu. Achi gargalee asii. Abbeetuu naaf. Silaalee miira keessa. Dallaalee. Si utuu hin deemu bara dhibee itti amala keenya warra baadiyyaa. Xiqqootti haasofni itti haasofni waa jejjetti. Oo, afaan keessa keenya fuune kunneen hin dhageenyu jechuudha. Abbaan boonuu sin halaaleen. Abbaa abbeetis dhufeet abbaa wajjin omiyyoon biyya sunis geesse fuudha geesse, gurbaan keetis fuudha gee gaa'e wanni hin jiru yaanii akkatti hojii haasaanii adda ba'an. Anamma abbaa bofaan haasaanii si bira dhufee si hojii waan takka takka haasaa malee ansii hin fadhuu. Gobeellee. Ta magaalaa, ta magaalaa. Ta magaalaa tana akka isinitti waan magaalaa tana hedduun beeku beektaa. Warra magaalaa kan godhe. Jechuun waluma keessa jira. Akkuma horojii sana. Waluma keessa jira. Waan magaalaa tana dala sun miti. Allakka falachuu kanas gaafate. Okay, lakkafaadha. Ka baadiyyaa kan rusii beeteera. Ka magaalaa ka zabana keenyaatis hima. Amma gaa jijjiiramte waan hundi amma. Isa warra magaalaa jenaraan dabarsitee isa ilaaluu eegalte. Boonsitti himu jira. Biyyoon akkama godhatanii badii gogaadha. Magaalaa ta turanii takka. Bareedduu mee silkii na dawwalchiisi faa mana mijaaniti silkii sirraa fuudhanii silkii ifirra dawwalanii. Duri egaa ammaan si jeestii dhalaan yoo qalbii akkanaa tana qalladde shugguxiin si dhoyti ammaan. Bareedduu buufte. Duri buuftee faa jennaan turan qaba keenyaa jechuudha. Maal hoggaa isheen gara Maal akka jettee ምናምን wal bartaan. Amma follow kee qabatteetu fiite cinaa. Qaa godhee follow agarsiifte. Jettee ishee deemsa dhufti. Viidiyoo kan kee kamana jimaa faa ምናምን dhaafee jira afaaniin lakkafuu. Saniif giseen story godhataa baay'ee. Eegaa single ta'e. Wallahi har'a galeef. Saalaatti. Ishee jimaa seentee. Turtee turtee. Iimoodha. Iimoodha. Reefu jenneen amma galtee. Akkasi garaagarummaa nama jiru amma riiluma sitti hime laa. Waan sadii sitti hime mire. Duraanii fi magaalaa duraanii fi amma baadiyyaalleen wal cinaa fiiguu eegalanii isin fiigaa inni ishee fiigaa follow meeqa qabdaa isin jetti mana mileenaa qabattee dhaabbatti isheen. Baadiyyaan teenya garuu waan gammadu. Miyyoo. Deemi ati. Akkam godhatu? Laa, nuti baadiyyatti akkas baalagummaa keessan hunda hin qabnu, gandaan nu laala. Kuma amma si gijjee kana mukattu si cabsinee si fuuna nuti. Qaxaqa jilba kana keessi caccabsinee. Callaa.